Harargee biyya akka Itoophiyaatti yeroo har'aa ilmii hadiisa Rasuula Rabbii oomishuun warshaa 200 ol of keessaa qabdu, xullaaba osoo akka Itoophiyaatti walitti qabanii hin mazzanne, xullaabni guddaan oomishni hadiisa Rasuula Rabbii guddichi akka Itoophiyaatti sadarkaa tokkoffaa, akka Afrikaatti illee sadarkaa ol aanarra ka jiru ummata Harargeeti har'a. Iddoo kanarraa namni har'a 200,000, 300,000 ta'utu "Haddasanaa Musaddad" jedhaa jira har'a. Sahiha Bukaarii, Muslim, Abii Daawud qara'aa jira. Namni 200,000, 200,000 miti, 2,000 sirnaan akhlaaqa Islaamaatiin, akhlaaqa sifaata xaaliba ilmii naajiha ka fiixa bahu saniin baratee yoo gannuu bahe, namni 2,000 qofti nu gaha. Maal hayyaa yoo 200,000 ta'e? Oomishamuu qofaa miti, qara'uu qofaa miti. Halqaa tokko keessaa darasaan 2,000 qara'ee namni lama qofti bahuun kufaansa. Akka oomishaa jirtan kanatti gabbaatanii, bara har'a fasaanni akka duumessaa lafa golgoleessee, shirkiin bifa haarawaatiin deebitee, ummanni Islaamaa hanqina ilmiitiin rakkataa jiru kana gabbaatanii, gaagura kinniisa hadiisa Rabbii, hadiisa Rasuula Rabbii dammeessaa jirtan kana, ummata dhibee shirkiitiin rakkate, dhibee aqiidaatiin rakkate, dhibee toohidaatiin rakkate akka yaaltan amaanaa Rabbiiti. Dhaamsi gabaabaan madarakii.